Dubartiin isii maallaqa qabdu ati fuute heerumte jedhamta malee atiin kun fuute hin jedhamtu. Hoggas dubbiin fuudha jedhama, isii si fuudha. Hoggaa xiqqoo kana waa afaan jajjabaattee ati waa jejjette shaantaa isaa ulaa dura kaayaaf. Akkasii barbaadaa. Xaliyaan dubartii akkas ture. Laakiin Khadiijaan faallaa sanii taate. Takkaa Nabi irratti sagalee ol hin fuune sallallahu alaihi wasallam. Waan isiin mana Nabii san mana tasgabbii gooteef mana tasgabbii qabu jannata keessaa kennaaf jee Rabbiin bara. Laa sakhaba fiihaa jee bara. Maaliin ji'uu barbaade diin kun kajalatti dubartiin Rabbi irraa salaamtaa argatte. Allah riwaayat Xabraanii takka gaari. Inna Allaha huwa salaamu wa minhu salaam alayka wa alaa Jibriil alayhi salaam wa alayka yaa Rasuulallahi wa alaa Jibriil alayhi salaam. Rabbiin ufiifuu abbaa nagaati, isaan waan salaam hin je'ani atii. Yaa Jibriil, erganan addunyaa tanarraa gale, sa'ati addunyaa tanarra ni buutaa jeen du'u obboleessa kiyya. Erganan addunyaa tanarraa gale, sa'ati na boodaan duniyarra ni dhuftaa jeen du'a. Hoggu kana Jibriil Ergamaan Rabbii, Erganiin addunyarraa galee booda duniyaarra sani dhuftaahii ana boodaan jennaanin, ee hoggu afuriin dhufaa jee duuba Jibriil. Hogganiin afraniin an dhufu takkaffaa si boodaan walqixxummaa fi haqan addunyaa tanarraa fuudhuu dhufa jee duuba. Addunyaa tanarra haqaa fi walqixxumman fuudhuu dhufaa jee duuba adlii. Lammaffaa hoo jennaaniin bara kan addunyaa tanarraa fuudhuu dhufa jee duuba. Jirtii bara kaan yeroo ammaa adliin jirtii, haqni jira. Fuudhamte moo hin fuudhamne? If laali yaa obboleessa kiyyaa, if laallu. Sadaffaan hoo? Sadaffaan ka Jibriil addunyaa tanarratti bu'u qaanyii dhalarraa fuudhuufiin dhufa. Ajee duuba. Qaanyiidhan dhalarraa fuudhuu dhufa. If gaafadhu yaa obboleettii tiyya. Tan akka feete taatu addunyarraa. Tan qaama kee duuba gartee jahannam irraa ittisi yaa obboleettii tiyya. Rifeensa qulla deemta. Boodummoo gartee utubaa jahannamii fannifamuu teeysa duuba yaa obboleettii tiyya. Mee ifa alaallu, qaanyii qabnaa dhalaan ammaan tana jirtu? Fuudhamtee moo hin fuudhamne duuba? Eh? Fuudhamtee moo hin fuudhamne? Sadeen kun ni jira amma. Barakaan ni jirti. Bar zabana duraaniidha. Qamadii takkittii facaafamteeti bar nama meeqa nyaachisaa bar. Mataa boqqoolloo tokkoo bar meeqa meeqaa isheetaa bar. Jirtii duuba tun. Tan maayyiidhaa duuba tanii maayyiirra buuje. Qur'aanan fuudhuu dhufa jee duuba. Qur'aanan addunyarraa fuudhuu dhufaa jee duuba. Qur'aanni hoggaati bante. Yaa obboleessa yaa obboleettii tiyya. Hin jiru, waraqaa adiidha jechuu. Waraqaa adii Qur'aana waan jira addunyarraa hin fuudha jee duuba. Takkittii tana hafe yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya. Tan biraa taati eeggattu tami duuba. Yaa obboleeyyan kiyya, addunyaan sin shawwadin yaa dardara. Yaa dubartii, addunyaan sin shawwadin. Wallaahi addunyaan sin shawwadin. Guyyaa addunyaa tanarraa deemtu dhufa duuba. Guyyaan sun duuba Ramadaanni kun Ramadaana aakhiraati addunyaa tanarra sii ta'uu mala. Tarii immoo halkan edanu guyyaa addunyaa tanarratti hamaayyii sii ta'uu mala. Bakka jirturraa tawbaa deebi. Bakka jirturraa gara Rabbii keetii deebi. Tawbaa Ramadaanaa qofa jecha tawbatte osoo hin ta'in, tawbaa qulqulluu deebii gara Rabbii keetii. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya. Sattaradhu, gama kee Rabbii keetii deebi. Duuba obboleeyyan kiyya. Rabbiin gartee waan isin yaaddanis Rabbi isinii haa qeebalu. Maayyii irratti duuba inshaa Allah du'aa isinii godheetiin adda baana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آتنا نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ونجنا برحمتك من القوم الفاسقين ونجنا برحمتك من القوم الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفرني فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا من النار اللهم أعتقنا من النار يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك رضي الله عنه وأرضاه intala tokko ka gartanii karaa deemuu jirtu argee hoggunni akkana bira dabarfatu shittoon irraa funyaan dhahe. "Yaa amatallah" jee, maqaan beeku bar, "Yaa garbittii Rabbii guddaa" jeen. Rifattee dhaabattee isiinillee "Maal jettan?" jetteen. "Sirraa'ee kanan shittoo dhagahee" jeen. "Shittoon natti urgaa'e sirraa'e" jeen. "Ee bargaa, anumatu waa xiqqoo kana jejjee magaalaan deemuu jira, waa qoqopheeffadhee gabbahee barii" jetteen gaa, akkuma aadaa keenya kaanitti isinillee jechuudha. Jennaan "ارجعي إلى بيتك" jeen, "Yoo garbitti Rabbii taate mana deebii" jeen ofirraa. "إني سمعت خليلي رسول الله صلى الله عليه وسلم", ergama Rabbiitin dhagaye, jaalallee kiyya. "أيما امرأة", eenyuu isiillee haa taatu dubartiin tokko, "خرجت من بيتها", yoo isin mana isiitii gabbaate, "متعطرة", haala isin shittoo dibattee urgeeffatte yoo gabbaate, maal haa taatu ya Rasuul Rabbi salaam? Riwaayaan tokko "إنها زانية", zinaa gootee jirti. "فلتغتسل غسل الجنابة", janaabaa akka nama zinaa godhetti firraa dhaqxee dhiqattu, qaama guutuu dhiqattu. Subhaanallah. Riwaayaan biraa ammoo intalti tokko gartee shittoo dibattee gabbaate, "ليجدوا ريحها", shittoon tun narraa namatti haa urgaa'u jechuun ka isii keessa jiru haala taateen urgeeffattee isiin nama gabbaate, yaa Rabbii kiyya, jannata foolii jannataa nagartuu beekadhu jaa Rasuul Rabbi alayhi salaam. Ka fooliin jannataa waggaa 70tti dhagahamu foolii jannataatu siin agarsiisu Rabbiin waggaa 70rraa fageesse jechuu jannatarraa. Subhaanallah, salphina akkanaa kana jira. Ijoollee teenya miskiina Rabbii warra waan beene kanatti waa himu hin qaanfannu jechuu, itti yaadachiisuu fi khayriitti nama yaamu, hamtuu agarreerraa wal dhowwuun ibiddarraa wal qabuudha malee, "Lakki, na arrabsiti, lakki, zamanni sakaleessaatii miti," akkanan jedhin. Abbaa, zamanni sakaleessaatii miti, Rabbi immoo suba kaleessaati. Eywa, shari'aa Rabbii guddaa kana keessatti wanni gartanii, subhaanallahi, Rabbi sodaachuu qabnu, haqiiqaan gartee si bira jiru nama garii bira hin geenye dhaqqabsiisin, dhoskinii shari'aa Rabbii. Kanaaf agartee Rabbiin keenya Quraanatti maal nuun jedhe? إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. الله أكبر. إن الذين يكتمون, warri dhoysan sun, yaa Muhammaduu kiyya ittinaa dhaqqabsiisi ergaa kiyya je, ما أنزلنا من البينات, Qur'aana nuti halaalaa faraama isaa gargar baafne, khayriidhaa fi sharrii hojii gargar baafnee ibsinee namaa himne, ka dhoysanii, "Maaltu naan ga'e? Yoo na arrabsanoo, yoo na hidhanoo, yoo na qabanoo, maaltu na dubbise? Afaan qabadheetin galee barar," akkana yoo ka jettan taate, أولئك يلعنهم الله, Rabbiin isin abaaree jira je, ويلعنهم اللاعنون, malaayikaanii fi gartee warri gaggaariin illee abaarsi Rabbiitiif ka malaayikaa isinitti haa buutu jaaban Rabbii subhaanahu wa ta'ala. من بعد ما بيناه للناس, eega shari'aa buufnee, dustuura buufnee, haqiiqaan kana, haqqiin kana, baaxilli kana, dhugaan kana, kijibni kana jennee adda isinii baafne, haqqii Rabbii walitti himuu diddanii wal dhoysitanii ja Rabbiin guddaan. Wanni gartee ulamaa Bani Israa'il abaaree Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra gartee maasiyaa hojjetu dura Rabbiin mataadhaan jahannamatti isaan naqeef nu hime bar Quraana keessatti. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يصنعون. Waan hamtuu ijaan argan ija qabatanii bira dabarfatan je. Gabaan na arrabsitiin yoo na tuman maalittan beeka jedhaniiti baqatanii biraa galan jedha Rabbiin guddaan. Kanaaf agartanii duuba qalbii isaanii waliin dhoyne, mataa isaanii miila isaanii walitti laaqne, azaabni isaan qabate jedha Rabbiin guddaan. Isin immoo ummata Muhammad salphinni akkasii isin hin qabatiniiti. Isin ummata filamaadha, ummata jaallatamaadha, ummata warra booda ka'ee dura bu'ee, ummata duraa dura dabartan isin. Maaliini? Ta'muruuna bil ma'ruufi, khayriitti nama yaamuudhaan, wa tanhawna 'anil munkari, hamtuu irraa gartanii wal dhowwuudhaan jedhe. Kanaan agartee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa isin filate, wa tu'minuuna billaah, Rabbitti amantanii toohida qabdanii fi eegasii waan agartanii haqiiqaa Rabbi isin barsiise san ummatatti himuu keessaniif, hamtuu waan Rabbi jibbe san diinaa Rabbiitii fi shari'aa Rabbii tiksuuf lafti Rabbii akka isiin hin najafamne ma'asiyaa irraa wal dhowwuudhaan filamtanii jaallatamtanii. Karaan itti jaallatamtan tana, qalbiin immoo kana hin feetu, malli maali ree jennaani Rabbi sodaannee itti haa deebinu je. Wa anna at-tadhkiira wal amra bil ma'ruufi wan nahya anil munkari wat tawaasii bil haqqi min asaaliibi at-tarbiyati al-islaamiyya jedhanii bar. Khayriitti wal waamuun, hamtuu irraa wal dhowwuun manaa gad bahuu qaba. Abbaan manaa haadha manaatiin rabbi sodaadhu. Ijaaba uffattu malee gad hin bahin. Maal yaa haajii rakkoon maaltu jira gibbiidhuma kana keessan jira. Sarraatinyaanilleen gibbii kana keessa jira bar. Ee sarraatinyaanilleen gibbiidhuma kana keessa jira. Yookaan agartee gibbiin keenyaa dallaan qabu ollaatu si arga. Hijaaba malee gad hin bahin. Allahu Akbar. Dubartiin tokko hijaaba malee manaa gad baate, takkii qullaa ofii gad baate jedhan Rasuul Rabbi salaam. Faqad hatakat, cabsitee jirti, diigdee jirti, balleessitee jirti. Hijaaba isiidhaaf Rabbi jidduu jiru, daangaa Rabbii, wasana Rabbii kuttee jirti jedhan Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Idan abbaan manaa haadha manaa isaa dhowwuu qaba. Haati manaas.